Ashama harka fuuni hordoftoota chaanalii YouTube Abdulaba akkamitti YouTube channel banner itti hojjenna akkamitti hojjechuu ho dandeenya yeroo baay'ee chaanalii keenyaaf profiilii ol ka jiru kana yeroo irra kaa'uudha innu ishin hin jedhu suuraa adda addaa finnee callifnee irra kaa'uun qabnu seeraa fi heera akkaataa itti hojjechuu qabnutu jira. Haala kamiin akka itti hojjetanu bal'inaan waliin ilaallaa haga dhumaatti na waliin tura. Akkasuma YouTube kun YouTube keessanii isintu like share godhee guddisuu qabaa warreen maatii YouTube chaanaalii Abdul App hin ta'in subscribe gochuu hin dagatinaa na waliin tura. Egaan YouTube baanarii kabarii hojjechuudhaaf kan nuti fayyadamnu appii kana. Appii kana fayyadamneeti kan nuti hojjennu jechuudha. Baanarii sana hojjechuudha. Suuraa adda addaa yoo hin fayyadamtu ta'e dirqama appii kanallee qabaachuu qabdu. Remove BG ka jedhu kun Play Store irra ni jira. Play Store irra Remove BG ka jettanii Remove BG, Remove Background jechuudha. Remove BG gochitan kun akkanatti jalqabarra isinii dhufa. Kana download godhachuu qabdu. Baakgiraawundii tokkoon waan dudduuba suuraa jiru sana suuraa aayinata adda addaa yoo fayyadamne baakgiraawundii isaa waan duuba isaa jiru aayinata takka gochuu qabna jechuudha. Sanaan booda Remove BG irra gallee suuraa deemnee itti galchuuf deemnu qopheeffanna jechuudha. Aploodii irra seennee aploodii irra gaalaarii keessa suuraa sana fidanna jechuudha. Amma takka Remove godheen jira dudduubbee waan duuba isaa jiru naa balleessee jira. Daawunloodiin godhadha. Daawunlood ergan jedhee booda gaalaariin tuqa. Kana ammas dudduubatti deebi'een kana eksiidhaan balleessee ammas suuraa lammaffaa kan ittiin kabarii hojjechuuf fedhu sana fideetti galcha jechuudha. Kanallee balleeffannee jirra. Download. Ammas sadaffaa itti fidadha. Waan dudduuba suuraa sana sadanuu wal fakkeessee hin jira jechuudha. Sanaan booda Pixel Labii kanarra seenna. Pixel Labii irra hogguu seennu akkanatti ballisee nu banaa. Ballisuu hin qabu. Kan nuti godhachuu qabnu saayizii kabarii sana ta'uu qaba. Tuqaa sadan as jirtu kana tuqna. Jalqabuma akka irra seenneen kan hunda keenyaayyuu Pixel Labii kana akkanatti nu banaa. Sanaan booda tuqaa sadan kana tuqanna. Tuqaa sadan kana yeroo tuqnee asitti image size nu jedhee nuuf. Image size kanarra gadi tuqna. Hogguu tuqne asitti feetutti guuti nuun jedha. Feetu kastamii kana kan nu tuqnu. Kastamii kana tuqnee jechuudha. Asitti YouTube channel banner ka jedhu kun ni jira. YouTube channel banner kanarra tuqna. Sanaan booda saving ni jira. YouTube channel bannerin kun 2560 by 1440. Widthiin isaa 2560. Highestiin isaa 1440. Sanaan ala suuraa adda addaa suuraa feetan fiddanii irra kaa'uudhaan dalaguu hin dandeessan hin hojjetamu haala kanaan. Amma okeen kun ni jira. Okeen godha. Okee ergan godhee booda yoon fedhe maqaa chaanaalii kiyyaasitti barreessa. Garuu jalqaba waan kana fidadha. Pilaasii irra tuqeen. Pilaasiin kun as ni jira. Pilaasii kanarra tuqeen from gallery jedhan waan square way fidadha jechuudha. Baanar yeroo hojjettan wanni kun dirqama isin barbaachisa. Wanna kana linkii isaa isiniifan kahaa YouTube kiyya jala. Haala kamiin akka itti fayyadamnu waliin ilaallaa. Amma raayitii kanatti ogunnee gara hojiitti seenna jechuudha. Raayitii itti goona asii tiikii itti goona. Tiikii yeroo itti goonu akkanatti nu fida. Bakka kana harkisuudhaan iskiriin fuulii goona. Iskiriinii guutuu nu tahee jira. Amma iskiriinii guutuurra nu seenee jira jechuudha. Amma baakgiraawundii isaa jijjiiruu dandeenya. Baakgiraawundii jijjiiruudhaaf egaa as jala arfaara jira. Kan arfaffaa kana tuqna baakgiraawundii isaatiif. Sanaan booda kalar jedhee kunu as jalqabarra nuuf jira. Baakgiraawundii kalar sana tuqna. Kalar irra keeyyannee asii jalqabarra gireediyaantii tun ta'een kalarii ka jiru kanarra kaawwanna. Kalarii irra erga kaawwannee booda asii kalarii adda addaa nuuf fida. Kalarii adda addaa nuuf fida. Akkas tahaa jechuudha. Yeroo irratti tuquu eegalle. Amma mee kalaruma kanaan adeemu
sanaan booda raayitiin itti godha. Raayitii itti godheen jira, teekistii itti galfachuu qabna. Teekistii irratti asitti deebinee jechuudha. Aadii yookiin gochuu ni dandeenya teekistii. Wanna kana irraa ola butu hagan teekistii barreessee ga'utti. Teekistii irra argan tuqee booda idiitiin kunas ni jira. Abdul Ab. Ancalliseetuma akkanatti barreesse isin akka feetanitti barreessuu dandeessu. Sanaan booda asa haa taa'uudhaan foontii isaa AB foontii kan jedhu kana ni xixiqqaatte waan ta'eef as keessaa furdaa wayii barbaadanne irra kaawwanna. Akkanatti nuuf furdisa. Kalarii isaallee jijjiiruu feenaan kalarii ni jira. Kalarii itti jijjiirra kalarii barbaanne kalarii biraas ni jira. Kalarii feenirra geessine keenya kalarii barbaanne gochuu dandeenya kana keessaa. Haala keenyaan kalarii barbaanneen barreeffachuu dandeenya. Shadow kanas gochuun fayyadamuu dandeenya. Oonii goone. Sanaan booda egaa wanna kana bakka itti deebisa. Amma egaa faayidaan waan gurraacha kana gidduun diimaa finnee irra keenyeef argaa jirtu laayina gidduu sanarratti kan nuti hojjechuu qabnu dirqama jechuudha. Kanaafuu kana fayyadamuu qabna. Isteeppii kanaan kan isin dirqama idiitii gochuu qabdanuu jechuudha. Kan inni irraa ol buteef barreeffamichatu jala wannichaa waan jiruuf barreeffamicha sirreessuu fi irraa ol budnee barreeffamicha sirreeffannee gara gidduurra kaawwannee kaanee laayinicha gaditti deeffanna jechuudha. Laayina gidduu diimaa sanarratti kan nu waa hunda fixuu qabna. Erga akkasitti barreeffannee suuraa fidanna amma. Kunis ija'uun kun ni jira. Ija'uu kanarra tuqnee from gallery. Suuraa amma dudduuba isaa balleessaa turre jechuudha. Suuraa sana itti fidanna jechuudha. Suuraa sadiin duuba isaa balleessee takka. Fakkeenyatti godha. Ammallee asirra tuqeen kaanis fida. Erga akkaatti fideef yoon fedhe kiroppii gochuu hin danda'a xixiqqeessuu asii kana butuudhaan garuu duubni isaa badaa waan ta'eenaan rakkina takka hin qabu. Sanaan booda ammas ni xixiqqeessa. Xixiqqeessuudhaa guddisuudhaa kanuma harkisuudhaa waan takka rakkina hin qabu. Kan sadaffaatti fida. Just kana kan isinitti agarsiisaa jiruuf haala kamiin akka wal bira keenyu malee waan akka wanni biraa takka hin jiru. As keessatti wanni biraa wanni isin hubattanus akkaataa dudduuba suuraa keenyaa itti balleessuu dandeenyu sanas karaa salphaadhaan argachuu dandeessu. Remove BG sanaan baballeessuu dandeessu waan akka waan rakkina qabu miti. Yoo suuraa dhuma takka immoo lama gochuu feetan kanuma lama gochuu feenaan suuricha irra tuqnee. Iskeeptoon kun nu jirti as jira tuquudhaan kunuun bakka kana tuunnaan lama nu godha. Haala kanaan finnee wal bira kakaa'uudhaan karaa salphaa ta'een jechuudha. Haala kanaan erga finnee wal bira hunda isaayyuu wal bira keenyee booda yookiin irra tuquudhaan gara dudduubaatti erguu ni dandeenya. Kunuu asitti takka lama sadaffaa erga seennee booda kunuu as seendi tuubaa akka jedhu ni jira. Seendi tuubaa goona. Kanarra illee tuquudhaan send back kanas tuquudhaan send back kan jedhu kana tuqna. Amma gara dudduubee deemanii hundi jiraatu. Hundinuu gara dudduubaa deemeera. Amma yoo feene save goona jechuudha. Erga akkanatti dalagannee finne save goona yoo feene kalara gidduu isaatti galchuu ni dandeenya. Kunoo kanas jiru kana tuqne. Kana tuquudhaan bakka kana tuquudhaan onii godhannaasi.
kuna akas gochuran jijijirun jandenya. Irrahir risut tiba Yesus ni jandenya kuna si laina kanarra. Erga kasin hojjetan ne yero tumuru kenya uparre jechura erga tumurre boda erga akkasitti hojjenne tumurre jechura erga finne wangayyu hala fetani sura fetan fidani asira kesani yoka maka chanali kesani kofas barresuni dandesu maka chanali kofas erga barresitani fitani boda jechura asitti saving kun nijira garo kanisin barresu qabdan line giddu kanarratti giddu ratti kanisin barresu qabdanu giddu kanarratti kofa erga barresitani tumurtani jechura saving kun as nijira save kun jechura garagara ri kenyatti save kudanna jechura kuno save save as image kajeru kanarratuna erga save as image kanatukune boda kun sirira kun customida yofene high quality roka ultra raka wonna sanmani save gochu ni dandenya kuno as save gallery kajeru kun nijira save to gallery jenna jechura sorichi gallery ke setti save nu ta hejira already kuno gallery kenya kesa as nuf jira save ta hejira size ni sa size banner da barbadamu kanafu amma demne erra kenya ilalla jechura kamita ka erra kawo yero erra kawo kamnu dogo goro mu kamnu gudifne sirriti finne erra kawo kamna channel kenya kenya erra senne channel ni jira channel ra erga senne boda edit channel kana tuguna edit channel kana tugune kom profile jijiru fi garu paneli sana jijiru ra kuno kana tuguna bakka kana erga tugune boda gallery choose from photo kajiru kana tuguna gala gallery kenya nuge sen nu filachi sa jura kuno asitti nu jira erra tugna oggo erra tugne akana ti guddi sen nu fida tv ra ta kan ti mulata desktop akana ti mulata all device wana ka mobile ra ti mo akana ti mulata line kanaf kana giddu ti jechura kanafu mal gona kuba ke jala bani tikkesina tikkesine finne akana tigalchine jechu duran akas gudda ture walitti hatofne finne sura san ittigalchine jechu yero ittigalchinu kan nuti bilbila ke nyarratti arginu hacalu kanas jiru kanif kanas jiru kana yero computer arratti namni channeli ke nyalalu kan haga asif haga asitti gutu san nilala jechu laina dima kana gutu san ni arga jechu namni wawali galle na tafakkat jal kaba yero single jitun hala kana kana gode fida garu arat mazani kana kesa galu kaba kesa tu arat mazani ka jal kaba kana ratti mobile kesa ni ratti ilalu gaf ka line kana kesa kana ni senu kaba kana fu oba kenya lamanin akana ma photo guddisu ti kesa ilalu sanatti finne itti galchina yechura oba kenya lamanin gafauda amma akasitti nu sene jira erga akkanati finne itti sensitive ne boda asi sevi tumne sevi gona jechuda kana fu akuma isinin jere mobile ke sani ratti party mulatu party kana qofa jechuda arat mazani isi jel qaba kana kana fi kannuti wan gurra bakka gurracha kana gurracha kun nijira giddu dima godanne hojjenne ufne jechuda masmara giddu ratti akkanati sirriti hojjetani fidu qabdu jechuda Pixel Lab remove BG fayyadamna jechuuda waan kanammo description ki jallani sini ka achi jala download godachu dandesu hala kanan binary kesan hojjetachu dandesu erga hojj akkanatti fiddani itti galchitani ajalun kullamman ni mullata bilbilarratti Abdul Abdu kajelu kun ni mullata computerarratti mo kunis namni computeran channeli kesan idalu gutun isa gutul line dima kun ni mullata jechu sanan boda save godanne gara channeli kenya tidebi na jechu egan urdofto ta channeli youtube Abdul Ab barnoni kenya harra kan fakkata ture akasin irra baratan abdi guddan qaba worri mati hinte subscribe gochu hindegatina wan baru fetan kara comment tin naga faddan sin injeda haga barnota ittanu wolitidebinutti nagaantu turti gari